Waaree kana booddee kan ilaallu akka Phaawulositti geggeessu isa jedhutti dabarraa jechuudha. Akka Phaawulositti geggeessu. Ergaa Phaawulos gara warra Qorontositti barreesse isa duraa boqonnaa tokko keessaa iddoo tokko dubbisa. Ergaa Phaawulos gara warra Qorontositti barreesse isa duraa boqonnaa tokko lakkoofsa 10 kaasee obboloota koo isin hundumti keessan waan dubbattanitti akka walii galtan yaada tokkoon akeekkattanii tokkummaadhaanis raawwachuudhaaf akka qophooftan malee isin gidduutti gargar ba'uun akka hin jiraanne maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin isinan gorsa. Obboloota koo wal qoccoluun akka isin keessa jiru namoonni adda Kiloo'ee anatti himaniiru. Qoccolloon jedhus isa isin keessaa kaan ani kan Phaawulos, kaan ani kan Apholos, kaan ani kan Keefaati, kaan immoo ani kan Kiristoos jedhan jechuu kooti. Lakkoofsa 13 Kiristoostu gargar hirame moo Phaawulostu isiniif jedhee fannifame mooree yookiis maqaa Yesuus maqaa Phaawulosiin cuuphamtani mooree? Kiriiphosii fi Gaayos irraa kan hafe isin keessaa nama kan biraayyuu bagan hin cuuphin. Egaa namni maqaa Phaawulosiin cuuphamtan isiniin jechuu hin danda'u. Haa ta'uyyuu malee Isxifaanosii fi maatii isaa ammoo cuupheera. Kanaa achi nama kan biraa kanan cuuphee hin beeku. Kiristoos wangeela akka lallabuuf na erge malee akkan cuuphuuf ana hin ergine. Fannifamuu Kiristoos ulfina isaa akka argatuun lallabe malee fannoo isaa salphisuudhaa fi ogummaa namaatiin hin lallabne. Ameen. So akka Phaawulositti geggeessuu yaada jedhu Qorontosa duraa guutummaa masaarratti hundoofneeti kan ilaallu. Rakkoo waldaa Qorontos qabaachaa turtee fi akkaataatti ergamaan Phaawulos deebii itti laate jechuudha. Kan nu yaasaa jirru waa'ee rakkooti waan ta'eef, waa'ee chaalenjiiti waan ta'eef, geggeessitoonni rakkoo jiru attamitti furmaata itti barbaadu kan jedhu waan ta'eef jechuudha. Gara sanatti utuu hin darbini akkuma beeknu ergamaan Phaawulos hoogganaa beekamaa ture. Lallabaa, barsiisaa, gorsaa, barreessaa fi hoogganaa jabaa ture. Akkaataan lallabaa, barsiisaa, gorsaaf barreessaa isaa kan yeroon irra hin darbine, kan irraa baramuu fi akka fakkeenya guddaatti fudhatamuudha. Akkas ture jechuudha ergamaan Phaawulos. Lallabaadhaa, barsiisaadhaa, gorsaadhaa, kaawunsilariidhaa, barreessaadhaa, waa baay'ee barreesse akkuma beektanii, hoogganaadhas, liidariidhas. Hojii ergamootaa boqonnaa 27. Hojii ergamootaa boqonnaa 27 keessatti waa'ee obomboleetti hamaan yeroo namootatti ka'ee ergamaan Phaawulos immoo bidiruu keessa turee yaadattu. Imaltoonni jireenyatti hafuudhaaf iyyuu abdii kutatan yeroo isaan cinqaman keessatti ergamaan Phaawulos achi ture. Kana yaadattu miti? Yeroo baay'ee lallabama. So amma isa waa'ee liidarshiipitti fidna jechuudha. Waa'ee geggeessummaa, waa'ee hooggansaatti. Namooti bidiruu keessa turan jeequmsi itti ka'ee, bubbee hamaan itti ka'ee, obomboleetti hamaan itti ka'ee, yeroo isaanii abdii kutachuudhaaf jedhan yeroo isaan waan godhan wallaalan ergamaa Phaawulos kan tasgabbeesse. Mi'a keessan malee isin maal hin taatan jedhe, isin hoomaa hin taatan jedhe. So liidariin akkasii jechuudha. Amma achi bakka sana of kaa'aa jechuudha isin. Nu immoo dooniidhaan deemne miti, galaanarra deemnes miti. Nu immoo sinoodosii geggeessina, sabakaa geggeessina, waldoota geggeessina. Rakkinatu, jeequmsatu, rakkinuma guutummaa addunyaarra jirutu jira amma si'ana. Bara akkasii keessa jiraachaa jirra, bara akkasii keessa waldaa geggeessaa jirra. So obomboleetti ka'u kana akkamitti namoota keessa dabarsina. Miseensoti waldaa keenya rakkina guddaa keessa kan lixan jiru. Gaddi gadheen kan rukutufaatu jira. Fayyuu kan dadhabantu jiru jechuudha. Obomboleetti jireenyaachuun sanumaam. Maal gooneetu namoota kana akkamittiin jajjabeessinaa. So obomboleettiin jireenyaa bara kana
ka'u akka dhuunfaatti namni fayyaa dhabuu danda'a ganna maskaaseera maallaqa dhabuu danda'a fira dhabuu danda'a cabaaf madaa jireenya isaa keessatti isa mudatu gosa adda addaatu jiraachuu danda'a. Caba hedduutu jira brokenness jennu jechuudha. Kana engaddas dubbadheera ammas nan dubbadha irra deebi'ee jechuudha. Wangeela Luqaas keessatti Luqaas boqonnaa 8 keessatti waa'ee dubartii ishee dhiigi ishee waggaa 12 dhangala'aa ture agarra miti. Dubartii ishee Yesuusiin shaashara wayyaa isaatii yoon tuqee nan fayyattee ishee dubbatte ishee amante. So Yesuusiin dhuftee wayyaa isaatti buutee lolaan dhiiga isheetiin dhangala'e. Dubartiin kun brokennessii qabdi gaa caba qabdi jenneen. Cabi ishee waa hedduudha. Caba fayyaa qabdi. Caba maallaqaa qabdi horii ishee ogeessota fayyaatti fixaa turte. Caba miiraa qabdi emotionally miidhamtuudha. Miirri ishee cabaadha. Akkasitti jiraatti waggaa 12 akkasitti jiraachaa turte waan ta'eef. Caba xinsammuyyuu qabdi. Saayikooloojii ishee caccabaadha. Miidhamaadha dubartiin kun. Kana duwwaa miti caba hafuuraa qabdi. Spiritual brokenness jenna. Sababi isaas waaqeffachuu hin dandeessu namaa wajjin nattee kadhachuu hin dandeessu. Mana sagadaan nattu. Ritual impurity waan jedhamu sababii jiruuf akkaataa sirna namni waaqayyo duratti argamee dhiyaatee waaqayyoon waaqessuusa waaqayyo Museetti dubbatee seera Leewotaa keessatti seera lakkoobsaafaa keessatti barreeffamee jiruun akkaataa sanaan dubartiin kun namoota gidduutti dhiyaachuu hin dandeessu. Maaliif dhiigatu irra jira. Kanaaf namoota kennatti qofaa ishee jiraatti. Garuu gaafa sana ija jabaatti daffarte gaafa Yesuusin agarra. Namoota keessatti dhootee attentiin hin fayyite. Caba ishee kan hundumaatti ilma Waaqayyo Yesuus Kiristoos ishee fayyisu. Maqaan isaa eebbifamu. Caba horii isheetti gaafa sana kaasee horii ishee nyaatu. Caba fayyaa isheetti sana fayyaa ishee irratti ishee miidhaa ture. Caba miira isheetti. Caba ishee nama keessa isoleetti taatee hawaasa irraa adda baatee jirtu hundumaadha. Maaltu Yesuusin hin fayyise. Maqaan isaa eebbifamu. So cabatu jira bara kanas namoonni cabatan hundumaa brokennessiitu jira jechuudha. Biyya lafaa kana keessa. So akka dhuunfaatti wanti caba qabnutu jira. Maallaqii rakkoo maallaqaa fira dhabuun madaa garaa garaa qabaachuun akka maatiitti rakkoo gaa'elaa rakkoo maatiitu jira. Magaalota gurguddoo keessatti biyyan keessaa dhufuufaa keessatti immoo addumaanii maatiin waliin jiraachuu hin danda'u. Walii kuutu jira. Namooti keenya warrumti biyya kanaa dhaqee biyya sana jiraatu iyyuu baay'een isaa walii kee jira. Inni immoo mataa nuyiidha waldaa keessatti sababi isaas attam goonaa warri walii kan kun abbaa manaa ni hiikeessi ati manaa isheen hiikamte olliisanis waldaama dhufuu hin tajaajilla yoo jedhu hin hojjenna waaqayyoof jedhu atamitti furmaatatti laanna jennee turakkanna. So disintegrationiitu jira jechuudha. Maatiitu gargar caccabaa jira waan ta'eef rakkina jira. Kun naannoo keenyas jiraachuu danda'a rakkoon kun yoo baay'ee of mul'isuu baate iyyuu. Akka waldaatti barsiisa sobaatu jira. Walitti bu'iinsatu jira. Waliiruutu jira. Humna maallaqaa dhabuutu jira. Sila ganama dubbanneerra. Manca'iinsa jireenyaa hafuuraatu jira. Namoonni baay'een dargaggoonni baay'een wanti isaan qoru waan baay'eetu jira. Sooshaal miidiyaa kanaan wanti dhufu. Magaalaa keenya kana keessas waa hedduu jirachuu dhageenyeerra. Manni shiishaa hedduun fa'aa jirachuu dhageenyeerra. Biyya ani jiraadhu biyya Jarmaniitti shiishaa xuuxuun diraaggii fudhachuun wanta sammuu namaadhaa adoochuu fudhachuun hin ayyamame waggaa darbe bara 2024 namni fudhachuu danda'ee mootummaan ayyame gaafa sana magaalaa keessa akka itti deemnu dhabne maaliif tireen isteeshinii keessatti lafa baasii qabatanitti lafa maal jedhanitti hunduu gammachuu guddaarraa kan ka'e numa xuuxa magaalaan hin cinca'e akka jirutti shiishaadha bakka hundumtu jechuudha ayyamamaa waan ta'eef kuni asis jira dhokatee namooti shaakalu ijoollee dargaggoota keenya chaalenjiidha. So rakkoon akkasii kun jira jireenya hafuuraa manca'uuni akka biyyaatti immoo nagaan dhibuun bulchiinsi gaariin dhibuun caasaan function gochuu dadhabuu kanatu jira. So ergamaan Phaawulos bidiruu galaanarra deemtu warra namoonni abdii kutatan cinqaman isaan gargaare. Tasgabbaa jedheen obsaa jedheen waaqayyo isin dabarsaa isin ceesisaa jedheen. So waldaan kiristaanaa voice qabdi jechuudha sagalee qabdi. Rakkina keetti gatuma waan hundumtu mijateef utuu hin taane dukkana walakkaatti jeequmsa walakkaatti gadda walakkaatti waan hamilee nama buusu walakkaatti waldaan kiristaanaa maal qabdi maal baattee kaati sagalee waaqayyo kana dhageessiste jechuudha tasgabbaa jettiin. So ergamaan Phaawulos kana godhe aniif isin immoo caba har'a jiru kana irratti tarkaanfii fudhannu qabna jechuudha. So rakkoo waldaa Qorontos
rakkoo waldaa Qorontos keessa tureef akka itti ergamaan Phaawulos deebii laate gabaabaatti akka fakkeenyaatti akka ilaaluun barbaada. Waldaa Qorontos keessumaa Qorontos duraa keessatti rakkoo gosa adda addaatu ture. Waldaa Qorontos keessatti macaafa dubbisuu warri jaallattanii rakkoo waldaa Qorontos yoo hin hubatte har'ammoo isin bartanii galtu jechuudha. Wannoo kanaan leenjii kanaan ol qabsiise tokkoffaan rakkoon waldaa Qorontos keessa ture, Qorontos duraa keessa ni ture, gargar hiramuu fi caccabuu ture. Gargar hiramuu ture. Sinoodosii Abbaay Daabbus kana keessa, sabakoota keenya keessa, waldoota keenya keessa, waldootaa fi sabakoota gidduu, waldootaaf sinoodosii gidduu, sabakootaaf sinoodosii gidduu wal hiruun jiraaf hin jiruusaa isintu beeka. Waan beeknu qabnu garuu akka rakkootti ture jechuudha waldaa Qorontos keessa. Maaliif maalamma akka dhageenyatti Phaawulos, Apoloos, Phexros yookaan immoo hordoftoota Kiristoos jechuudha maaltu ture? Gargar hiramuutu ture. Gargar hiramuun kun maal barbaada? Furmaata barbaada moo barbaada? Gaarii dheedhee dhiisuu qaba. Tarkaanfii itti fudhachuun irra jira moo irra hin jiru? Tarkaanfii fudhatamuu qabachuudha. Fayyuu qaba rakkoon akkasiidha. Abbaay Daabbus Sinoodosii keessas wal hiruun jira yoo ta'eef. Waldoota gidduu fi sabakaa gidduu fi Sinoodosii gidduu wal hiruun jira yoo ta'eef. Natu caalaan jira yoo ta'eef. Gartuu keenyatu caalaan jira yoo ta'eef maal argachuu qaba? Furmaata argachuu qaba. Nuyi hundumti keenya karaa Kiristoos Yesuus qaama tokko waan taaneef wal caaluun hin jiru. Kana beektu miti? Nuyi wal hin caallu. So waldaan tokko yoo sooretti taate waldaa iyyeetti hin jirti yoo taate waldaan sun iyyeetti ta'uu qabu. Waan akka hubannaa kootiitti akkasinitti fakkaatu. Amma Yesuus Kiristoos yoo deebi'ee dhufe yoo dhuma biyya lafaa kanaa ta'e waldaan soorettiin maallaqa qabdu baankii keessattuu jiru Yesuus Kiristoos yoo deebi'ee dhufe waldaan sun maal taatii gaaffii jedhudha. Waldaan suni Waaqayyo ati kormeedhaa, ati jabduudhaa, horii naa keessee, walitti naa qabdee, baankii tuulte naa keessee, kanaaf iyyuu badhaasa qabda waan jedhu isinitti fakkaata? Hin jedhu Yesuus. Yesuus Kiristoos gaafa dhufu maallaqa nuyi qabnu zeeroorra yoo jiraate barbaada. Finished. Akka nuyi hojii Waaqayyoo hojjennu barbaada. Akka nuyi wal tajaajilu barbaada. Akka nuyi wal bira geenyu barbaada. Waaqayyoo maallaqa keenyatti dhimma hin qabu. Eeyyee maallaqa argannu walitti qabnee waggaa kana keessatti karoora baafnee sagantaa baafnee ittiin hojii Waaqayyoo hojjechuu harka keenya duwwaa taane yaa Waaqayyoo akkaawuntiin keenya duwwaadhaa amma moo hojii hojjechuu barbaadna fidi yoo jenne Waaqayyoo hin fida. Warqeen kan kootii, waa hundumtuu kan kootii, meetiin kan kootii kan jedhe eenyudha? Yesuus Kiristoos waan ta'eef. Akkasumatti bagan akkas jedheen. Ani addana kanan dhufee ammas irra deebi'een dubbadhaa. Biyya kana dhufuudhaa fi birrii Itoophiyaa birrii 150 kan ta'u baaseen dhufe. Birrii mataa kootiiti. Bagan baases nan hojjedhaa, mindaa hojjedheen argadhaa, hojii Waaqayyoo hojjetu ittiin godhe. Waldoonni jajjaboon, waldoonni ciccimoon jiru, waldoonni iyyeettiin immoo jiru. Nuyi maal jennee dubbachaa irra? Nuyi qaama Kiristoos jennee dubbachaa irra. Qaami kun immoo ani harki koo kun qubi koo kun yoo na dhukkube qaama koo guutuun na dhukkuba. Iji koo yoo na dhukkube qaama koo guutuun dhukkuba. Gurri koo yoo na dhukkube qaama koo guutuutu dhukkuba. Yoo waldaan mandii nuyi amma keessa jiru kun yoo isheen dhukkubsatte yoo isheen rakkatte waldoonni Sinoodosii kana keessa jiran hundumtuu dhukkubsatoodha jechuudha. Rakkuna qabu jechuudha. So wal hiruun anatu caalaan anatu jabaadhaatu ture jechuudha bara sana keessa. So waldaan keenya luba cimaa qabdii, geggeessaa cimaa qabdii, hojjetaa wangeelaa cimaa qabdii nutu caala kan jedhu ture. Warri kun immoo ani kan Phaawulos, ani kan Apoloos, ani kan Phexros, inni kaan immoo ani kan Yesuus jedhutu ture. Wal hiruun isaanii kun bara sana kan inni irraa madde yaadatu ture. Greco-Roman Empire wanti jedhamu warri Giriikiif warri Roomaadha. Ilaalchi isaanii xinsammuun isaanii akkaataa tokko ture. Maal ture? Nama haasaa danda'utu barbaadama bara sana. Nama dubbii beekutu barbaadama bara sana. Kanaaf iyyuu aadaa yeroo sanaa ture jechuudha. Aadaa Greco-Roman Empire ture. Nama jajjabaa barbaaduun. Kanaaf waldaa keessattis amala akkasiitu mul'ate. Aadaa warra Greco-Roman Empire keessa turetu
isaan gidduuttis dhufee mul'ate. Inni tokko Phaawulos baay'ee jabaadha, ani kan Phaawulos jedha. Inni kaan immoo Phexrostu jabaadha, ani kan Phexros jedha. Inni kaan kan Aphilos jedha, inni kaan kan Yesuus jedhee akkasitti raawwatan. Kun maalirraa kan madduudha? Ogummaa namaarraa kan maddu ture. Yaada namaarraa kan maddu ture. So deebiin Phaawulos maal ture? Ogummaan Waaqayyoo hubannaaf ogummaa namaarraa akka caalutti dubbate. Qorontos duraa boqonnaa tokko lakkoofsa 18 kaasee. Qorontos duraa boqonnaa tokko lakkoofsa 18 kaasee isa jiru keessatti isin ofumaa kana irratti ogummaa namaa hordoftanii walloltu malee ogummaan Waaqayyoo hubannaa namaaf ogummaa namaarra caala. Waaqayyo kanaan madaalamutti hin jedha jechuudha. Rakkoo kan biraan ture geggeessitoonni inni deebii kan biraan Phaawulos laate geggeessitoonni waldaa kiristaanaa hojjettoota Kiristoos malee warra sagadamuuf miti jedheen. Phaawulos taanaan Phexrosis taanaan Aphelosis taanaan hundi isaaniiyyuu hojjettoota tajaajiltoota garboota Kiristoos malee idolii miti, waaqa tolfamaa miti, hin sagadamuuf isaaniif jedha jechuudha. Deebii kana laate Phaawulos. Tokkoffaa Qorontos 3:5 kaasee amma 9tti kutaan dubbise keessatti maal jedha? Lakkoofsa 5 kaasee boqonnaa 3 lakkoofsa 5 kaasee hanga 9tti isaa deebii wanta ni dubbatu jechuudha. Akkasidha. Lakkoofsa boqonnaa 3 lakkoofsa 5 kaasee egaa Aphilos kun maali? Phaawulos kunis maali? Inni anis hojjettoota warra amantiitti isin waamanidha. Nus adduma addaan akka gooftaan nuuf kennetti hin hojjenna. Anni nan dhaabaa, Aphilos bishaan obaasaa, Waaqayyo garuu maal godhaa? Hin guddisa. Waaqayyo isa guddisu sana malee inni dhaabuu, inni bishaan obaasus hoomaa miti. Inni dhaabee isa bishaan obaasee wajjin tokko. Adduma addaanis akka dadhabbii isaatti mindaa ofii isaatii maal godhaa? Fudhata. Nu hojii Waaqayyoo keessatti hidhata waliiti. Isin maasii Waaqayyooti, mana Waaqayyo ijaaruudha si jedha. Kanaaf yoo ergamaan Phaawulos deebiin itti laate geggeessitoonni waldaa kiristaanaadhaa hojjettoota Kiristoos garboota sarvaantiidha malee warra akka waaqa tolfamaatti ilaalan miti jedheen. Waldaan guddachuu yoo barbaadde harka wal qabachuu waliruu keessaa bahutu isheerra jira jechuudha. Gargar hiramuu keessaa bahutu isheerra jira jechuudha. Wal bira dhaabbachuu qabdi waldaan. Lammaffaa rakkoo waldaa sana keessa ture fedhii foonii hamaa ture kan safuu cabsu ture waldaa Qorontos keessa. Isa kana sexual immorality wanta jedhamudha jechuudha. Fedhii foonii hamaa kan safuu cabsu ture. Qorontos duraa boqonnaa 5 lakkoofsa 1 kaasee ilaaltanii Qorontos duraa boqonnaa 5 lakkoofsa 1 kaasee nama haadha manaa abbaa isaatii wajjin ciisutu jira jedhee dubbata. Nama haadha manaa abbaa isaa haadha kan taatuuf wajjin nama ciisutu jira waldaa Qorontos keessa jedheetti darbee ammoo Qorontos duraa boqonnaa 6 lakkoofsa 12 kaasee duraa boqonnaa 6 kaasee fedhii foonii gadhiisiin safuu cabsuu miti jedhanii kan falman immoo turaniiru. Karaa tokko nama haadha manaa abbaa isaatii wajjin ciisu safuu kan cabsu. Karaa kan biraa giruuppii biraan ammoo gartuu biraan immoo fedhiin akkasii jiraachuun safuu cabsuu jechuu miti rakkoo hin qabu warra jedhantu ture. Ergamaan Phaawulos deebiin ilaateef dhaggeeffadha. Deebii ergamaa Phaawulos. Namni akkasii kun jedheen namni yoo qalbiin jijjiirranne tokkummaa amantootaa keessaa bahuu qabaa jedheen. Ifatamuu qabaa jedheen. Utuu waan tokko hin hambisin yoo inni hin deebi'u qalbiin jijjiirratu Waaqayyo duratti hin bahu yoo ta'eef. Qorontos duraa boqonnaa 5 lakkoofsa 13 irraa akkas jedhe. Namni akkasii yoo qalbiin jijjiirranne waldaa kiristaanaa keessaa bahuu qabaa jedheen. Ari'atamuu qabaa. Excommunicated ta'uu qabaa. Karaa kan biraa warra fedhiin foonii safuu hin eegne mancaatiin akkasiidhaa rakkoo hin qabu warra jedhaniif immoo maal jedhee qaamni keenya mana qulqullummaa Waaqayyoo iddoo hafuura qulqulluun keessa buufatu akka ta'e hin beektanii yoo jedhe isaaniin immoo qaamni keenya kun maal jedhee bakka buufata hafuura qulqulluu ta'e kan inni kan barreesseef sababii kanaaf jechuudha. Qorontos duraa boqonnaa 5 lakkoofsa 13 irraa. Qorontos duraa boqonnaa 6 lakkoofsa 18. Qorontos duraa 6:18 kaasee.
deebii kana laateef. Rakkoo waldaa Qorontos inni sadaffaani xiqqoon ariifadhini. Qaamni keenya mana qulqullummaa hafuura qulqulluutiin jedhe Qorontos duraa boqonnaa 6 lakkoofsa 18 hanga 20tti. Rakkoon waldaa Qorontos keessa ture inni sadaffaani kennaa hafuuraatti garmalee fayyadamuu ture. Garmalee gargaaramuu ture. Qorontos duraa boqonnaa 12 boqonnaa 13 boqonnaa 14 keessaa agartu kana. Boqonnoota 3 keessa jira jechuudha. Duraa boqonnaa Qorontos duraa boqonnaa 12 boqonnaa 13 boqonnaa 14 keessa waa'ee kennaa hafuuraatti garmalee fayyadamuutu ture. Deebii Phaawulos beektu waan Phaawulos jedhe. Namni deebii Phaawulos yaadu jira. Waa'ee kennaa hafuuraatiif isaan gidduutti rakkoon garaagaraa uumamuu isaatiif ergamaan Phaawulos deebiin laate maal ture beektu? Deebiin Phaawulos laate jaalalli kennaa hafuuraa hunduma isaarra caalaatti hin jedhe. Ofumaa walloltu malee isinii hundumarra kan caalu maal jedhee? Maal jedhe? Jaalala jedhe. Kanaaf ergaa Qorontos duraa boqonnaa 13 barreesse jechuudha. Deebiin isaa kana ture jechuudha. So deebii laate jechuudha ergamaan Phaawulos. Maaliin? Barreeffamaan. Rakkina isaan gidduu jiru cal jedhee taa'een ilaalle deebii laate. Karaa kan biraa immoo deebiin laate raajii dubbachuun jedhe. Raajii dubbachuun afaan haaraatiin dubbachuurra bu'aa qabaa jedheen. Akkas jedhama miti. Namni ammas keertan almost hundi keessan yoo afaan haaraa akkas naasoftan beeka. So afaan haaraan haasa'uun rakkoo qaba cubbuudhaa hin jenne. Garuu kan inni jedhe raajii dubbachuutu irra bu'aa qaba isa dhaga'uuf jedhe. Akkas jedhamiti namni afaan haaraatiin haasa'u ofii isaa cimsaa. Balisaan የሚናገር በልሳን የሚጸልይ ራሱን ያንጻል jedhamiti. Inni raajii dubbatu immoo maal godheedha? Congregationii waldaa jabeessaa jedheen. So kana barsiise jechuudha. Deebii laata jechuudha kun. Deebii ergamaa Phaawulos ture sun. Rakkoo kennaa hafuuraa ilaalchisee rakkoo waldaa sana keessa tureef. Arfaffaa daddafeen dubbadha. Rakkoon arfaffaani waldaa Qorontos keessa ture. Ergamaan Phaawulos immoo akka hooggansaatti akka geggeessaatti deebiin laate inni arfaffaani rakkoon ture irbaata qulqulluutti garmalee fayyadamuutu ture. Irbaata gooftaa jechuudha. Warra sooressaa warra Yihuudoota gidduutti gargar hiramuutu ture. Walgahii hawaasummaa fakkeessan. Yeroo kennaa qulqulluu fudhatan maaliif akka fudhatan iyyuu hin beekan turan. Kanaaf ergamaan Phaawulos sanaaf deebii laate. Irbaati gooftaa dhiphina Kiristoos kan nama yaadachiisudha malee quufaa fi yookaan immoo itti gammaduudhaaf fudhanna miti jedheen. Irbaati gooftaa maal nu yaadachiisa jedhee dhiphina Kiristoos nu yaadachiisu malee itti bashannanuuf miti kan jedhu deebii laate. Qorontos isa duraa boqonnaa 11 lakkoofsa 23 kaasee hanga 26tti. Isa duraa boqonnaa 11 23 kaasee hanga 26tti. Maammoon yoo sa'aatii yeroo inni darbaa deemu baay'ee daqiiqaa meeqa fa'aa akka naaf natti himuu qabda. Karaa kan biraa immoo ergi kana dubbatee booda ergamaan Phaawulos warra irbaata gooftaa salphisan firdiin akka isaan eeggatu dubbate. Irbaata gooftaa warra salphisanii firdiitu akka isaan eeggatu. Firdii akka ofirratti fidan isaan akeekkachiise. Dinnii natti laata. Irbaata gooftaatti yoo qoostan utuu isiniif hin galin utuu hubatin yoo fudhattan maal taatu jedhe firdiin isin eeggata. Firdii ofirratti fiduudhaaf nyaattu dhuddus jedhe. Qorontos duraa boqonnaa 11 Qorontos duraa boqonnaa 11 lakkoofsa 27 hanga 34tti. Waldaa Qorontos keessa rakkoon ture rakkoo arfaffaan kana ture. Ergamaan Phaawulos akka hoogganaatti akka geggeessaatti sanaaf deebii laate. Waan dubbachuu barbaadu rakkoo akkasiitu waldaa keenya keessa jira miti garuu geggeessaan rakkoo baroota keessatti ka'uuf furmaata fida. Fala fida jechuudha. Shanaffaa du'a ka'uu kan ganantu turan du'a ka'uun hin jiru kan jedhan turaniiru. Kiristaanotuma ta'anii waldaa keessa turanii garuu du'a ka'uu ganu. Amantoota keessaa tokko qaamaan du'a ka'uun hin jiru kan jedhu ture. Namni du'aan ka'uu jedhu kanan beektu iddoo isaa Qorontos duraa boqonnaa 15 jechuudha. Qorontos duraa boqonnaa 15 keessatti waa'ee rakkoo kanatu ture. Isaaf deebii laata ergamaan Phaawulos. Qorontos duraa boqonnaa 15 keessatti deebii Phaawulos du'a ka'uun Kiristoos
bu'uura barsiisa wangeelaa akka ta'e dubbate. Du'aa ka'uun Kiristoos. Du'uuf du'aa ka'uun Kiristoos. Wangeela lallabuu keenyaaf maali dhadhee bu'uuraa jedhe. Yesuus Kiristoos du'aa hin kaafamne yoo ta'e ofumaa lallabnaa, ofumaa barsiifnaa, isinis maal ofumaati amantan jedheetu dubbata. So sanaaf deebii laata jechuudha ergamaan Phaawulos rakkoo waldaa sana keessa tureef du'aa ka'uun hin jiru irra jedhaniif. Deebii Kiristoositti karaa kan biraa immoo deebii dhufaatii Kiristoositti dhagni amantootaa gara dhagna ulfinaatti jijjiiramaa jedheen. Hin geeddaramnaa qaamni keenya kun hin geeddarama hin jijjiirama. Qorontos duraa boqonnaa 15 lakkoofsa 35 kaasee isa jiru dubbisuu dandeessu. Qorontos duraa boqonnaa 15 lakkoofsa 38. Jaaffaani mana murtii wal dhaabuutu ture waldaa Qorontos keessa. Mana murtii eenyu kiristaanonni amantoonni mana murtiitti wal geessu. Kiristaanonni dhimma isaanii akka dubbii waaqayyootti furmaata itti barbaaduurra mana murtii wal dhaabaa turan jechuudha. Wal kasasaa turan eenyu kiristaanonni. Inni kun yeroo isinitti dubbadhu kun wanta salphaa miti. Okkee namni tokko yoo jalaa bade, dhugaan isaa yoo jalaa bade, haqni isaa yoo jalaa bade, yoo namni sun jalaa fudhate deebisuuf yoo dide attam godhaa? Gaafachuun irra hin jiru hin falmatu inni jedhu gaaffiidha. Eeyyee falmachuu qaba garuu jalqaba waldaa kiristaanaa keessatti kiristaanota yoo ta'an akka namoota waaqayyootti dhimmichaa fi furmaata barbaaduudha. So rakkoon akkasii kun Qorontos duraa boqonnaa 6 keessa ture. Boqonnaa 6 lakkoofsa tokko kaasee hanga 8tti. Deebiin Phaawulos maal ture? Kiristaanonni wal dhabdee isaanii akka waldaa keessatti furan gorse. Waldaa kiristaanaa keessatti furmaata akka barbaadan. Warra hin amanne dura akka wal hin dhaabne jechuudha. Ahizaabii warra jedhaman warra hin amanne dura wal dhaabanii kiristaanonni achitti wal salphisuurra rakkoo isaanii gaafii isaanii waldaa kiristaanaa keessatti akka isaan furaniif isaan gorse. Karaa kan biraa immoo maal jedhee warri waan qajeelaa hin hojjenne mootummaa waaqayyoo akka hin dhaalle barsiise. Waan qajeelaa warri hin hojjenne, jastisii warri hin hojjenne, hojii gaarii warri hin hojjenne mootummaa waaqayyoo hin dhaalan jedheetu dubbate. Qorontos duraa boqonnaa 6 lakkoofsa 9-11tti. Warri waan qajeelaa hin hojjenne mootummaa waaqayyoo hin dhaalan jedheeti barsiise jechuudha. Qorontos isa duraa boqonnaa 6 lakkoofsa 9-11tti. Torbaffaa rakkoo waldaa sana keessa tureetiin torbaffaani fuudhaaf heeruma darbees utuun fuudhiin hafuu ani qeenxummaa jedheen kaa'e qeenxee jedhamanii yookaan maal jennee dubban singil qeenxee mataa jechuudha. Singiliin namni singilii ta'e hafuu qeenxee jechuudha. Afaan teoloojjiitiin garuu salii baasiisa jedhamu jechuudha. Namni utuun fuudhiin hafuu jechuudha. Waaqayyoof jedhee hojii waaqayyoof jedhee namni utuun fuudhiin yoo hafe akkas jedhama. Ani hin fuudhu itti gaafatamas hin fudhadhu waaqayyoomaaf hin hojjedha wangeela lallabaa kan jedhan jiru waldaa kaatolikii fa'aa keessatti. Waldaa keenya keessa illee waan akkasii badaa hin jiru natti fakkaata. Jiraas namni ani fuudhuus heerumuus hin barbaadu qofaa hafee man wangeela lallaba namni jedhu jiraala. Waldaan Makkaana Yesuus sana namni ofii dhiisaan godhe hin hawwitu garuu hin barsiistu dirqamatte. So isarratti rakkina ture fuudhaaf heeruma gidduu maal kan jedhu ture warri fuudhanii warri maatii qabanii warri ijoollee qabanii hamma warra utuu hin fuudhin akkasumatti waaqayyoof hojjetanii amma sanan isaantu caalaa kan jedhu dhufe. Warra qofummaatti hafee qeenxummaadhaan hafee waaqayyoof hojjetutu warra kaan caalaa kan jedhutu falmiin ka'e isaan gidduutti. Qorontos duraa boqonnaa 7 keessaa agartu kana. Qorontos duraa boqonnaa 7 keessatti rakkoo akkasiitu jira. So isaaf deebii laataa jechuudha ergamaan Phaawulos. Akka hubannaa amantoota tokko tokkotti utuu hin fuudhiin hafuun warra gaa'ila qabanirra hafuuraan jaboo ta'uu yaada jedhutu dubbata dhufe waan ta'eef. So ergamaan Phaawulos kan jedhe gaa'illi gaariidha. Fuudhuuf heerumuun mana qabaachuun ijoollee qabaachuun akkasuma immoo namni mootummaa waaqayyoof jecha hojii waaqayyoon hojjedha jedhee utuu hin fuudhiin hafuu yoo barbaade innis maaliin jedhee innis rakkoo hin qabu. Hubannaa garmalee irraa garuu
akka of eeggatan isaan akeekkachiise. So rakkoowwan kana ja'antu ture jechuudha waldaa Qorontos keessa. Ergamaan Phaawulos ammoo rakkoowwan torban kana ture. Ergamaan Phaawulos sanaaf deebii laate. Walumaa galatti rakkoo waldaa Qorontos keessa tureef rakkoowwan amma maqaa dhoofne kanaaf furmaanni waliigalaa ergamaan Phaawulos rakkoo bifa kamiif iyyuu waldaa keessaa calaqqisuu fi kan inni lafa kaa'e wangeela gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos hubachuudha jedheen. Wangeela gara wangeelaatti deebi'uudha jedhe. Waa'ee du'aa fi du'aa ka'uu gooftaa isaan yaadachiise. Sun rakkoo hundumaa furmaata akka ta'e barsiise. Furmaataa fi gara wangeelaa akka ilaalan, gara sanatti akka deebi'an isaan yaadachiise. Qorontos duraa boqonnaa tokko lakkoofsa 17 innaa ilaalle. Qorontos duraa boqonnaa tokko lakkoofsa 17, Qorontos duraa boqonnaa 4 lakkoofsa 15 iddoo garaagaraatu jira sana dubbachuun hin barbaachisu. Maal kan jedhudha? Wangeelli furmaata waan hundumaati kan jedhutti deebisa jechuudha. Rakkoon waldaa Qorontos keessa jiru rakkoon hundeedhaan kan inni buqqa'uu danda'u maali dhadhe? Gara wangeelaatti deebi'uudha jedhe. So anis kana lallabaa jedheen. Kanaaf ni ergamee jedheetu dubbata. So rakkoo baroota keetti ka'u hundumaaf hooggansi amantoota gara eessaatti deebisuudha? Gara wangeelaatti. Wangeelli furmaata waan hundumaati waan ta'eef. Jaalalli ammoo hunduma caalaa jedhe. Amanuu ergii dhufnee maal sobnaa miti yaanii fi maammoof gammeeni waa tokko faa dubbachaa turre. Waan sana kaasu waan nuyi dubbanne maanni obboloonni durii akkas ta'anii oo dura wal gaafannanii wajjin maqaa namaa yoo dhoofnerra. Maal saabannoo goona? Maaliif nu gaafachuu didanii? Anillee akka qoosaaf iyyuu jedhee warri kaan maaliif ababaa faa fudhatanii gara xanqiitti ba'anii nu neenne iyyuu jedhee dubbadheera. Inni iyyuu haafu. Garuu dur akka baay'ee wal jaallanna. Akkas ture dhugaa dubbachuuf amma kanaan nan dubbadha gaa keessi koo xiqqoo ishee onnoteera waan ta'eef. Wal jaallanne turre dur. Amma garuu nun gaafanne namni nun barbaanne nun dubbisne jechuun waan nu godhaa jechuun nun gaafanne nu dubbisuu nu yaaddanitti innee yaadna. Keessumaa warra walitti siqaa turre horii wajjin wal lallabaa turre. Maaliif akkas na gaggootanii rakkoo mataa keessanii qabaachuu dandeessu. Garuu jaalalli jiraa isa jedhudha gaaffiin keenya. Jiraa jaalalli obboloota gidduu obboloota Abbaay Daabboo Sinoodosii kee tajaajilan gidduu jaalalli durii sun jiraa. Namoota jiran kana kunoodhaan nan arga arfaasee namni ati hojiin tajaajilaa turre dur namoota baay'ee hojjetu. Nun akkuma sana an akkuma duriiti ani margaa masa duriiti ani. Isinan jaalladhas jechuudha. Maaliif namni nun gaafan hoteela bulla namni nu bira dhufe hin jiru. Keessumaa laakuu duwwaa agarree namoota tokkummaa agarree jechuudha. Eebbaa faatu nu barbaadaa ture. Eebbaa Ismaa'eel kan biraan eenyudha? Abtaamus guyyaa tokko agarree. Garuu yookaan jarri kun warra ciccimoodha biyya fagootti dhufan jettaniiti nu saalfattan ta'a. Yookaan immoo waama tokkotu qabbanaa'ee jira ta'a. Nu akkas ta'uu hin qabu. Akkuma durii sana ta'uu qaba. Mitiiree akkuma durii sana. Akkuma duriitti turre sana Kiristoos Yesuusiin yeroo arganne sana wal barbaannu, wal jaallannu, wal dubbifnu, walii wajjin kadhannu sun jiraachuu qaba. Ergamaan Phaawulos waa hunda dubbatee maal jedhee? Waa hunda kan caalu maal jedhee? Jaalalaa jedhe. Finished waan kan biraan hin jiru. Ofumaa mataa ol dhukkubsitu malee jaalala. Jaalalli yoo jiraate namni waan qabus oliif kenne walii wajjin hin jiraata jechuudha. Wal danda'a jechuudha. Waldaan saba kaangumaa inni Abbaay Daabboo Sinoodosiin waldoota 159 waldoota 159 isheen qabdu kuni jaalalli yoo jiraate waldoonni kun hundumtuu wal bira dhaabbachuu danda'u. Amma dhuguma hiyyumni keenya isuma badduu baasaati. Dhuguma hiyyumni keenya isuma badduu baasaati. Natti hin fakkaatu. Tari hiyyumni keenya hiyyuma hafuuraa ta'uu danda'a. Dhageessanii jirtu? Tari hiyyumni keenya hiyyuma hafuuraati. Maali? Baadiyyaadhaa si'ana namni hoolaa tokko birrii 1,000 meeqatti gurguradhani gurguruu hin danda'ama. Indaaqqoon tokko yoo dheengadda birrii meeqa bitteettadhani sun iyyuu jira. Midhaan boqqolloon kiiloon meeqa kuntaalii tokko birrii. Dhuguma hiyyumni keenya isa badduu baasaati. Yooma hiyyeessa taane illee hiyyeessa ofiin hin jedhinaa. Nuyi Kiristoositti maalidhaa? Sooressota.
Yoo akkas ta'e nuyi afuuruma adoochaa wayitu afuuruma gadi nama qaba wayitu jira jechuudha. Sana maal gochuudha gaama fedhi keenya humna waaqayyootiin humna wangeelaatiin maal gochuudha sana cabsuudha. Eeyyee rakkoon jira. Rakkoon isin duwwaatu hin taane akka guutummaa waldaa kiristaanaa addunyaa kanatti akka guutummaa waldaa kiristaanaa makkaan Yesuusitti akka guutummaa waldaa kiristaanaa warra wangeelaatti evangelikaal kiristaanaa warra jedhaman hundumaatti maaltu jira rakkoon jira. Rakkoo baay'een isaa garuu rakkoo yaadaati. So maaliifan kana dubbadhe maal godharee dhoksaanii fanxoon fayyisuudha waan ta'eefan dubbadhe jechuudha. Namoota isin enne nu dubbisu faayenne yaanne isin enne nu dhufuu diddanii amma dhiifamas ni gooneerra isitti garuu isin yaannee ture dhugaa ijumaan isin arguuf maqaan isaa eebbifamu. Nama baay'ee as keessaa gaafa garuu magaalaa kana keessatti hin beennu nuyi nama baay'ee isaa hin beennu. Nama haaraa nuti ta'e warra beennu duwwaa gaafa garuu nuti tola gammanna turre. So rakkoon waa hunda furmaataa wangeela akka ta'ee fi jaalala immoo akka ta'e kaasee jechuudha ergamaan Phaawulos. So daqiiqaan koo akkam ta'e dhumeeranii amma. So hooggansa ergamaa Phaawulos inni isiniif goolaba xumura. Hooggansa ergamaa Phaawulos keessatti ijoo kan ta'e tokkoffaan qabadhaatti darbaa. Tokkoffaani hooggansa hojjetaa tajaajilaa ture. Sarvaantii ture ergamaan Phaawulosis gad of deebisuu yeroo baay'ee immoo imimmaaniin hin boo'a ture ergamaan Phaawulos. Boo'icha cimaa boo'a ture waldaa kiristaanaaf jecha. Ulfina Waaqayyoo fi eebba namootaaf jecha. Phaawulos hooggansa isaa keessatti gaggeessa isaa keessatti hooggansa hojjetaa ture tajaajilaa ture jenneerra sarvaantii ture in tajaajila gad of deebisaa imimmaaniin yeroo baay'ee bu'aa ulfina Waaqayyootiif akka ta'utti bu'aa namootaaf akka ta'utti hojii ergamootaa boqonnaa 20 dubbisaa. Hojii ergamootaa boqonnaa 20 keessatti ergamaan Phaawulos waan inni gochaa ture. Dadhabaa ta'uu isaatti gammadaa dadhabaa ta'uu isaatiin immoo ayyaanni Waaqayyo akka isaaf baay'atu kana fa'aa hubata jechuudha. Humni Waaqayyo sababii inni dadhabaa ta'uu isaa amaneef akka isaaf baay'atu amana. So ergamaan Phaawulos tokkoffaani hooggansa isaa keessatti ijoon hooggansa isaati hoogganaa tajaajilaa jechuudha. Tajaajilaan kan beekamu. Lammaffaani ergamaan Phaawulos lammaffaan amalli maan hooggansa isaa keessatti ijooni amalaa fi jireenya hin geeddaramne qaba. Amalaaf jireenya hin geeddaramne. Kana afaan Ingiliffaatiin waan hin geeddaramne jedhamu sun integrity jenna. Jechuun wal fakkaatee matti fufa jireenyi isaa amalli isaa fi waan inni hojjetu hin geeddaramu. Gaafii oo'ee gaafii hin qabbanaa'u gaafii jaallatee gaafii hin jibbu. So hin geeddaramu ture jechuudha. Hooggansi ergamaa Phaawulos hariiroo inni Kiristoosii wajjiniin qabu keessaatii madda. Dhageessanii jirtu hooggansi isaa geggeessaan ergamaa Phaawulos hariiroo inni Kiristoosii waliin qaburraa madda. Barsiisuu, lallabuu, gorsuu, barreessuu danda'a. Kun immoo maalirraa madda? Hariiroo inni Kiristoosiin wajjin qaburraa madda. So hooggansi keenya Kiristoosii wajjiniin attachmentii addaa qabna yoo ta'e, hariiroo qabna yoo ta'e, isarraati madda jechuudha. Bakki nuyi humna argannu isa akkuma wangeela Yohaannis boqonnaa 15 keessatti dameen mukichatti qabatee muka hundee sanatti qabatee hin jiraatu yoo ta'e waa gochuu akka hin dandeenye. Kiristaanonni Yesuus Kiristoositti hariiroo adda ta'e isatti qabachuu isaaniitiin achi keessaa madda jechuudha jabinni isaanii. So kanaafiyyuu waltajjii irratti barsiisaa ture, manneen sagadaa keessatti barsiisaa ture, mana namootaatti barsiisaa ture. Sila nama tokko wajjin haasaa ture sitti dur yeroo biyya kana turre yeroo rivaayivaaliin jalqabe Bible study iddoo garaagaraatti ture. As mana keessa tafariitti ture, kadhatti mandaraa immoo iddoo garaagaraatti ture. Amma akka dhaga'utti namni mana kadhata mandaraa dhaqee wangeela lallabuu iyyuu hin jaallatu jedhan hin barbaadu kan jedhu jira. Dhageessaniitu garuu ergamaan Phaawulos apoostalii isa beekamaadha beektu isin. Eenyu keenyarrayyuu kan caalu nama akkasiiti. Garuu bakka gabaatti dhaqee lallabaa manneen sagadaa warra Yihuudootaa bara sana turan keessatti dhaqee lallabaa manneen namootaatti lallaba ergamaan Phaawulos. So manneen namootaatti sagantaa mandaraa keessatti lallabamu kan jedhe eenyudha? Moo guddina irra caalutu argameennaan guddanneen naan dhume?
adda taaddaluunas jiru dur mana adda taaddaluu fa'itti deemnee kadhanne turre akkasumatti adda taaddaluu yaa achitti wal sagalee waaqa walitti lallabna kadhata addaa kadhanne turre waldaaniyu kan isheen uumte kadhatuma adda akkasiitiin manneen namootaa keessatti jechuudha laakuunfaa beeka godatti mana adda zawudeeffaa duriitti jechuudha mana qeestafariitti manooti garaagaraa mana namoota garaagaraatti amma inni hin jiru jechuuf haa dhageenya yookaan yoo jiraate iyyuu tajaajiltoonni badaan barbaadanii dhaqanii achitti tajaajiluu kan jiru jira. So small groupiin hin jiru yoo ta'e waldaa keessa waldaan jabaachuu hin dandeessu. Small groupiin mana namootaatti kadhati geggeeffamu jiraachuun barbaachisaa. Ergamaan Phaawulos kana godha. Bakka argate carraa argate hundumaatti maal godha? Wangeela lallaba. Maastara abtee dur mana maastara Saalenyitti sagantaan ture tamte jira moon bada jira mana maastara Dassaalenyitti bara sana sagantaa dhaabne achitti qorannoo macaafa qulqulluu geggeessina achitti kadhanna turre hojjettoota wajjin waaqayyoon namoota achitti gurguddisee kaase jechuudha. So ergamaan Phaawulos kana gochaa ture. Sadaffaan ergamaan Phaawulos warra kaan humneessaa ture warra kaaniif humna kenna. Fakkeenyaaf hojii ergamoota boqonnaa 20 lakkoofsa 28 irratti boqonnaa 20 lakkoofsa 28 jaarsolii fa'ii fi kadhataa humna waaqayyoo akka argataniif akka isaan jabaataniif Ximootiyoos fa'aa immoo bakka isaa akka inni bu'uuf gochaa ture jechuudha. So sunis tureera jechuudha. Warra kaan humneessuu waamicha amala ayyaana namootarraa akka calaqqisu ayyaana waaqayyoo akka argatan humna waaqayyoo akka argatan cichoomina commitmentiin akka jiraatu akkana isaan gorsaa ture jechuudha. So hooggansi akkasigaa hooggansi namootatti kana naqaa jechuudha. Arfaffaani ergamaan Phaawulos quunnamtii danda'a. Communicationis hin danda'a. Hojii ergamootaa boqonnaa 20 lakkoofsa 21 hojii ergamootaa boqonnaa 20 lakkoofsa 21 irratti ergamaan Phaawulos wangeela qulqullinaan dubbachuu isaa agartu. Qulqullinaan dubbata wangeela. Namaaf akka galuutti jechuudha. Wangeelli lallabuu mataan isaa quunnamtiidha waan ta'eef, communicationiidha waan ta'eef. Hojii ergamootaa boqonnaa 20 lakkoofsa 21 kadhata. Ergamaan Phaawulos akka hoogganaa tokkotti kadhataatti amana. Efesoon boqonnaa 6 keessatti waldaa Efesooniin waa'ee kadhataatti dubbateeti isaaf iyyuu akka kadhatan kaasaa jechuudha. Inni kan biraan ergamaan Phaawulos waan kaa'ee darbuuf innis aarsaa baase. Leegasii isaatii fi aarsaa baase. Waan kaa'ee darbuuf waldaa kiristaanaa ijaaree darbuuf barreeffama adda addaa barreessee darbuu fi babal'isuu mootummaa waaqayyoof waan itti amaneef maal ta'e aarsaa baase. Hojii ergamootaa boqonnaa 20 lakkoofsa 24 irraati waan kana kan ibsu agarra. Hojii ergamootaa boqonnaa 20 lakkoofsa 24 irraa. So gara goolabaatti yeroo dhufnu ergamaan Phaawulos gad of deebisuu guutummaadhaan warra kaan humneessuudhaan waan dubbatu akka itti dubbatuuf yoom akka dubbatu beekuudhaan waan kaa'ee darbu tokkoof immoo aarsaa baasuudhaan hooggane. Irraan deebi'a. Ergamaan Phaawulos gad of deebisuun guutummaadhaan utuu of hin qusatin jechuudha. Warra kaan humneessuudhaan waan dubbatu akka itti dubbatuu fi yoom akka dubbatu beekuudhaan waan kaa'ee darbu leegasiisaaf immoo aarsaa baasuudhaan hooggane. Tajaajila isaa akkuma beeknu moo'ichaan xumure. Kanatu hafee kan jedhu waan itti gaabbu hin qabu ture ergamaan Phaawulos. Akkas waan itti gaabbu hin qabu jedhetu dubbata dhumarratti. Waan kanatu na hafe jedhu. Nuyi amma akka hooggantootaatti akka namoota sinoodosii hoogganuutti, sabakoota hoogganuutti, waldoota hoogganuutti yoo hooggansa keenya ilaalle yookaan immoo akkaataa deemsa keenya hanga har'aatti deemne yoo ilaallu, tajaajila keenya yoo ilaallu, maaltu na hafe laata wanta nutuun raawwachuun irra jiru hojjechuun irra jiruun hojjetan hafe maaltu jira waan itti gaabbinu yoo jiraate jechuudha. So gaaffiin ni dhumaa hooggansa ergamaa Phaawulos irraa maal barraa waldaan keenya har'aa waldaa keenyaatiif har'a maal fudhannee gallaadha.
hooggansa ergamaa Phaawulos irraa maal barraa waldaa keenyaa fi maal fudhannee galla warri as jirru jechuudha jaarsoliin waldaa geggeessitoonni sabakaa fi geggeessitoonni sinoodosii wajjin amma boqonnaa baanutti jechuudha ganama kanan dubbadhee ture waa'ee hooggansa Yesuus hooggansa Phaawulosii fi hooggansa Musee so kan Museedhaa baay'ee cuunfeen kanan dubbadhu waan ta'eef gabaabseen kan ilaallu jechuudha hooggansi yeroon ittiin darbine fakkeenyummaan isaa bara baraan kan jiraatu kan biraan hooggansa Museeti akkuma beeknu Museen hoogganaa ture kan akka isaa tasa hin argamu kan akka Musee akka beeknu kan akka Musee hoogganaan akka Musee akkaataa hooggansa isaa keessaa dhimmoota ijoo warra ta'an muraasa ilaalla akkatti Museen hooggana jechuudha akkatti Museen geggeesse tokkoffaani Museen waamicha isaa gara jalqabaa hin furanne ofitti namanne hin dide sun immoo mari'annee turre obboloota koo kanaa wajjin gara caaluu adda baafachuu barbaade waamichi isaa kun dhuguma Waaqayyo biraati ta'uu isaa hooggantummaadhaaf geggeessummaadhaaf waamamuu isaa kana adda baafachuuf dadhabaa akka ta'e arge sana magnify godhe dadhabaa ta'uu isaa argeetti dide waa dubbachuus akka hin dandeenye hooggansa kanaaf hin ta'u jedhe jechuudha so didaa ture haa ta'u garuu Waaqayyo waan isa keessatti argu qaba ture booda immoo maal godhe hin abboome Waaqayyoof tole jedhe jechuudha so ni jalqabaadhaa kana jechuudha adda baafate waamichi kun Waaqayyo biraa ta'uu isaa barbaadamuun isaa kun saba kana geggeessuudhaaf itti gaafatama historical ta'e sana fudhachuudhaaf sun waamichi kun Waaqayyo biraa ta'uu isaa adda baafatee ofitti amanuus dadhabee garuu waamicha Waaqayyoo dhumarratti abboomame kana seera ba'uu gara jalqabaatti boqonnaa jiru keessaa arguu dandeessu. So hoogganaan akkasii jechuudha. Yeroo tokko tokko nuyi dandeettii akka hin qabne ga'umsa akka hin qabne amanna. Warri sabakaa geggeessinus warri waldaa geggeessinu warri sinoodosii geggeessinus ga'umsa hin qabu ni jenna. Ofitti namannu jechuudha. Biroo tokko tokko self confidence hin namna. Waaqayyo barbaade jennaan garuu Waaqayyo waamee jennaan garuu hin hojjenna. Hojii Waaqayyoon hojjenna. Saba Waaqayyo fuunee hin baana jechuudha. Rakkina keessa hin dabarsina. Biyya gabrummaatti hin baafna jechuudha. So Museen akkas ture. Hooggantoota isin amma akka hooggantootatti dubbachaa jirra jechuudha. Ga'umsa hin qabu waan amma leenjii kana irratti kennamu barsiisa barsiifamu kan amma wanta dubbatamu kan amma dhuguma gallee hojiitti jijjiirraa hojjettu garuu numa jijjiirtu. Waaqayyo isin gargaara. Baadiyyaa irraa olii dhuftan coommoo irraa daabbus irraa eessarraa olii dhuftanii waggaa dhuftufaa naannoo waldaa keessanii bunni irraa ciramee midhaan facaaftanii galiin addaa waldaadhaaf galee waldaa keessanii waldaa jabduu hojii misyoonummaa keessatti qooda fudhattu gochuu dandeessu. Waaqayyo isin gargaara. Ga'umsa keenyatu hin taane Waaqayyo ofii isaa amanateen waama waan ta'eef. So Museen akkas ture jechuudha. Hooggansa isaa keessatti gara jalqabaadhaa tole hin jenne. Garuu booda fudhate Waaqayyoof abboomame. Lammaffaani hooggansa Musee keessatti kan agarru gad of deebisu yookaan gara laafummaadha. Museen seera lakkoofsaa boqonnaa 12 lakkoofsa 3 irraa seera lakkoofsaa boqonnaa 12 lakkoofsa 3 irratti Museen namni gara laafessi akka Museedhaa hin argamne jedha miti hin turre jedhaan. Waa'ee gara laafummaa kana silas kaaseera waa'ee Yesuus yeroo dubbadhe. Yesuus gara laafessa ture, compassionate ture. Garuu immoo inni ifata ture yeroo barbaachisu, inni eekkama ture yeroo barbaachisu qajeeshuudhaaf. So Museen gara laafessa ture. Saba mataa dhukkubbii isatti kaasanii saba boqu jabeessa ta'e geggeessa ture garuu baay'ee gara laafaaf akkas geggeessitoota yeroo taatan akkas ta'a. Eekkamuma du'aatu hin taane
ifachuma duwwaatu hin taane gara laafummaan jechuudha wajjiniin bo'uun. Ergamaa Phaawulos immoo amma akkuma dhageenye bo'aa ture saba geggeessaa tureef. So inni lammaffaan ergamaan Museenii gara laafummaadhaan beekama. Sadaffaan Museen sadaffaanii geggeessummaa isaa keessatti bakka bu'umsa kennuu fi warra kaan humneessuun jedhu Musee biras tureera. Bakka bu'umsa kennuuf warra kaan humneessuu, warra kaan aangoo kennuu fi warra kaan empower gochuun Musee tureera. Museen bara jiraate hundumaatti waggoota geggeessaa ture, Iyyaasuuf leenjisaa ture. Bakka Museedhaa bu'ee kan tajaajila fuudhe akkuma beektan Iyyaasuudha. Warra kaan warra namoota 70 seera ba'uu boqonnaa 18 lakkoofsa 13 kaastanii yoo dubbistan seera boqonnaa 18 lakkoofsa 13 kaasee namoota bakka buuse bakka bu'ummaa kennuu warra kaan humneessuu sadaffaadha kun. Arfaffaanii saba geggeessuuf kadhate. Museen beektuni saba geggeessuuf kadhate. Afaan ta'ee fi dubbateef. Ani waldaan gargaaru biyya Jarmaniitti waldaa magaalaa Munich jedhamtu jiraattu wajjin qorannoo macaafa qulqulluu geggeeffanna. Amma seera keessa deebiirra geenyeerra. Macaafota Musee 5 warra jedhaman walii wajjiniin dubbifna. Qorachaa turre jechuudha. So macaafota Musee 5 warra jedhaman seera uumamaa, seera ba'uu, seera Leewwotaa, seera lakkoofsaa fi seera keessa deebii yeroo dubbistanii akkaataatti Museen Israa'eliin geggeessaa ture waan inni hojjechaa ture yeroo ilaaltanii humna addaa argattu. So macaafota seeraa warra jedhaman 5 jechuudha. So Museen iddoo garaa garaatti kadhata ture. Fakkeenyaaf eebbi luboonni eebbisan jira miti amma. Garaa keessan gara Waaqayyootti ol fudhadhaa, eebba fudhadhaa, Waaqayyo isin eebbisu isin eegus, Waaqayyo fuula isaa isiniif ibsutti araaramu, Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti deebisu nagaa isaa isiniif kennu ammaa jalqabee amma bara baraatti maqaa Waaqayyoo kan Abbaatiif, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluutti sadan Waaqayyo tokko jedhamu kun. Inni yoom jalqabe beektu? Museetu jalqabe. Qaadesh Baarneeti bakka yeroo dheeraa ta'anii turanii biyya Misriitii ba'anii achi yeroo dheeraaf ta'aa turaniitu Israa'eloonni Waaqayyo amma isin ga'aati ka'a biyyichatti galaa jedhe. So Museeni biyya Waaqayyo isaan abboome kana akka isaan gara sanatti adeemaniif utuu isaan hin bahin maal godhe? Luboonni Israa'eliin akka eebbisan godhe jechuudha. Sun eebba inni sagantaa keenya dhumarratti sirna qidaaseetiin geggeessinu sun jechuudha. Isinii galee jiraa? Moo isiniin galle? Museen kanaaf eebbisa jechuudha. Karaa dheeraa deemuuf jedhu waan ta'eef eebbisiise luboonni eebbisan Aroon faan jechuudha. So saba geggeessu kana waan inni gochaa ture yeroo isaan utuma ba'anii turin immoo yeroo isaan irratti fincalan foon dhabne yeroo isaan jedhan bishaan dhabne yeroo isaan jedhan kanatu bade yeroo isaan jedhan yeroo Waaqayyo immoo jara kana nan balleessaa yeroo Waaqayyo jedhu maal godhaaf ture? Hin kadhataaf ture. Maal jedha? Qooda saba kana balleessitu maal godhu jedhe? Maqaa koo galmee jireenyaa irraatii balleessi jedhe. So geggeessitoonni Abbaay Daabboo Sinoodosii, geggeessitoonni saba kootaa, geggeessitoonni waldaa amma dhuguma akkasiin jennaa jechuudha dubbiin. Waaqayyoo fi saba Waaqayyoo gidduu gallaadha. Walii galaa jirraa? Saba geggeessuuf kadhate. Afaan ta'ee fi dubbateef. So qooda saba sanaadha du'a filate. Waaqayyo garuu saba sanatti maal godhe? Saba sanatti araarame jechuudha. Arfaffaan kana. Shanaffaan Museen saba geggeessu kana obsa addaa qabaateef. Kana edaa obboloota kootti himaan ture warra wajjiniin jiru kana luba gammachiisee fi maammootti obsa addaa qabaateef. Beektu Waaqayyo seera lakkoofsaa keessatti Museetti maal jedhe beektu? Yeroo isaanii sababii bishaan dhabanii guungumanii fi Waaqayyo Museedhaan bishaan keessaa dhagaa keessaa bishaan baasiif yeroo jedhe Museen sababii inni garmalee dhagaa sana rukuteef Waaqayyo maal ittiin jedhe Museedhaan?
ati maalin gootu jedhe ati biyyichatti hin galtu jedhe Museen akka biyyicha dhaalle utuu beekuu kanaanitti akka hin galle utuu beekuu waggaa meeqa guutuu Israa'elin geggeesse waggaa 40 guutuu geggeesse waan akkasii jiraare utuu nu ta'eeti saba kana fixi gubiyyuu jechuu dandeenyu ture utuu akka itti galu akka ofiisaaf itti hin galle biyyicha akka hin dhaalle utuu beekuu garuu saba kana hin geggeesse waggoota kana hundumaa jechuudha. Sun wanta nama dinquudha jechuudha. Biyyichatti ofii akka hin galle utuma beekuu hanga dhumaatti hooggane. Maaltu na cinqee ani kana maaliifan hoogganaa silaa ofii kofoo ittiin galuu biyya kakuu sana hin dhaaluu jechuu danda'a ture. Walumaa galatti geggeessaa Musee irraa waa'ee tajaajila isaatiif waa'ee hooggansa isaatii fi waa'ee geggeessaa isaatii fi yaada argachuudhaaf yaada dabalataa argachuudhaaf eenyuunfaa gaafate beektuu Abiyyuusaa gaafate. Abiyyuusaa gorsa gaafate. Sun immoo mallattoo gad of deebisuuti. Mallattoo humilityiti. Abiyyuusaatu gorse mitire akka inni namoota 70 saba keessaa akka filu akka inni warra firdii kennan iddoo garaa garaatti gulantaan akka inni kaa'u yaada kan kenneef eenyudha Abiyyuusaati. Sun mallattoo geggeessaati jechuudha. Gareen hojjechuu beekaa jechuudha Museen waliin mari'atanii tiimiidhaan yaada walirraa fudhatanii wal geggeessuun hooggansa keessatti amma bakka inni barbaachisaa ta'e beeka jechuudha. Biyya Jarmanii ani jiraadhu keessatti yeroo tooppikiin tokko ka'u jechuudha yeroo dhimmi tokko ka'u yeroo hundumaa maaltu jedhama giruppiitu uumama tiimiitu uumama. Tiimiin sun maal qopheessaa konseptii qopheessa concept development jedhama. Yaada qopheessuudha. Mee waan hojjechuuf jettan kana projektii keessan kana yaada qopheessaati barreessaati tiimiidhaan fidaa jedhuun. Tokkoonsaa konseptii developmentiin immoo konseptii gaafa qopheessinu immoo barreeffamaan gaafa qopheessan immoo eenyutu raawwachiisaa maallaqiin barbaachisaa yeroon isaa yeroo mamii keessatti xumuramuu qabaa jedhamee asii gadi kaa'ameeti dhumarratti attamitti evaluate godhama eenyutu evaluate godhaa eenyutu raawwachiisaa hojiirra kana oolchu eenyudha kan jedhutu jira. So gruppiidhaan ta'anii tiimiidhaan ta'anii mari'achuun yaada maddisiisuun geggeessaa keessatti gahee guddaa taphata. So geggeessaa Abbaay Daabboo Sinoodosii kana keessatti yaadi wanti akkasii kunillee hedduu barbaachisaadha jechuudha. Gareen hojjechuu yaada walirraa fudhachuu hooggansa keessatti barbaachisaa akka ta'e. Dhaaba geggeessaa jiru tokkoof jechuudha Israa'eliin akka sabaatti. Israa'el kun akka sabaatti waldaa Waaqayyoo jedhamu. Congregationii Waaqayyooti. Waldaa Waaqayyoo kana yeroo geggeessu jechuudha. Fayya buleessa akka inni ta'uu fi Museen ofii isaatii fi sirna dhaabe jechuudha. Sirna waaqeffannaa organized worship seenna jechuudha. Sirna waaqeffannaa sirna wal geggeessuu ogummaadhaan wal bushuu akkaataatti horii buusanii akkaataatti dunkaanatti wal ga'an ijaaranii eenyu maal akka godhu eessa akka buufatu eenyu naannoo dunkaanaa akka jiraatu lammaffaa irratti eenyu akka dhufu sadaffaa irratti eenyu akka dhufu atamittiin akka wal geggeessanii bifa caasaa qabuun hojjeta jechuudha Museen. Sun immoo maaliifi dhaabi sun akka inni fayya buleessa ta'uuf hojjete. Hooggantoota fuula duratti dhufuuf jiran immoo leenjise akkuma sila dubbanne Iyyaasuufaa leenjise. Guddina dhuunfaa isaatiif immoo for personal growth jenna. Dhuunfaa isaatis immoo Museen akka liideriitti akka geggeessaatti beekumsa argachuu qaba guddachuu qaba. Kana immoo maal godhe waamicha Waaqayyoo simate Waaqayyoo fuula duratti argamuufaa jalqabe misire tulluu Siinaa irratti Waaqayyoo wajjin ol arguu jalqabe Waaqayyoo itti dubbachuu jalqabe. Waaqayyoo abboommii kurnan itti kenne. Sun personal growth isaati hariiroo Waaqayyoo wajjin hin qabu guddifate jechuudha Museen. Ergamaan Phaawulos Qorontos lammaffaa keessatti illee kaasa miti waa'ee kanaadha. Museen yeroo Waaqayyoo fuula duratti yeroo gara sabaatti deebi'u maal godha fuula isaa jedha. Fuula isaa ina guuggataa sabi Waaqayyoo ulfina fuula Musee irraa calaqqisu ilaaluu waan hin dandeenyeefi.
Garuu yeroo Waaqayyo fuula duratti deebi'u immoo maal godha? Haguuggii maal godha? Ofirraa fuudha. Ergamaan Phaawulos yeroo kana ibsu bakka hafuurri gooftichaa jiru achi maaltu jira jedha? Achi birmadummaatu jira. Inni hafuura gooftichaa jedhamee waamamu kun immoo eenyudha? Inni goofticha jedhamee waamamu kun immoo hafuura qulqulluudha jedheeti. Maaliif birmadummaan jira beektu? Saba Israa'el duratti yeroo dhiyaatu saba Israa'eltu ulfina fuula Musee irra jiru hin argu. Arguu sodaata. Kanaaf haguuggata. Yeroo Waaqayyo duratti dhiyaatu garuu fuula isaa hin haguuggatu. Achi maal sababii jiruuf? Achi birmadummaan sababii jiruuf jechuudha. Fuula gooftaa duratti dhiyaachuu keessa birmadummaan waan jiruufi fuula isaa hin haguuggatu. Waaqayyo fuula duratti dhiyaata jechuudha. So isa kanaadha jechuudha inni ergamaan Phaawulos bakka hafuurri gooftichaa jiru achi birmadummaatu jira inni jedhe. Fuula ofii haguuggachuun hin jiru jedheetti dubbachuu isaati jechuudha. So personally ofiisaas immoo tajaajila isaa guddisuudhaa fi jireenya hariiroo isaa Waaqayyoon kadhachuu, Waaqayyo duratti dhiyaachuu, Waaqayyo wajjin dudubbachuu sana immoo bare. Yoos tajaajiluu danda'a waan ta'eef jechuudha. Museen yeroo waamame ga'umsa akka hin qabne hubate. Hooggansaaf akka hin malle dubbate. Ani hooggansaaf hin maluu jedheen garuu waamicha Waaqayyoof abboomame. Hooggansa Museen itti waamame eenyullee tole jedhee kan fudhatu hin turu. Hooggansa Museen itti waamame eenyullee tole jedhee kan fudhatu hin turre. Chaalenjii guddaa wallaansoo guddaa waan qabuuf. Yoo fudhate iyyuu namni akka Museetti fiixaan baasuu hin danda'u. Fariyoon dura dhaabbachuurraa jalqabee jechuudha. Saba kanaa wajjin waggoota kana hundumaa saba mataa isa dhukkubsu, saba boqu jabeeyyii jedhee waamu. Dadhabaa ta'uusaa beekuun Waaqayyo irratti akka hin hirkatu isa godhe. Utuu akkas hin taane waamicha isaa fiixaan hin baasu ture. Garuu gara laafummaa warra kaan humneessuu, saba geggeessuuf kadhachuu fi dubbachuu afaan ta'uuf jechuudha. Obsa kana jedhamee hin dubbatamneen saba Waaqayyoo geggeesse. Geggeessaan Musee akkas ture jechuudha. Akkaataa hooggansa Musee keessaa wanti har'a waldaa keenyaaf barbaachisu isa kami? Gaaffiin kun dhufaa jechuudha. Kanarratti mareen hin dhufa. Akkaataa hooggansa Musee keessaa wanti har'a waldaa keenyaaf barbaachisu yookaan sinoodosii keenyaaf, saba kootaaf, waldootaaf barbaachisu isa kami? Dhuunfaa keetti namoonni as jirtan kun dhuunfaa keessanitti akkaataa hooggansa Musee keessaa wanti isin fudhattanii galtan maalidha? Wanti ati har'aa kaaftee hojiirra oolchuuf murteessitu maali? Waaqayyo isin haa eebbisu.